Huyu unayeona hapa ni Kijiba Kia Bagaja, mzee wa miaka 80 kutoka wadi ya Budapesa, gatuzi la Isiolo, na anavyotembea inaashiria mambo yake si sawa. Kia Bagaja kwa sasa anakabiliana na ugonjwa wa saratani ya koo, yani throat cancer, ambayo amejulishwa kuwa iko katika stage ya kwanza, na kwa hivyo anahitaji matibabu ya dharura ili kumaliza ugonjwa ambao tayari umeanza kumhangaisha, kwani hana uwezo wa kukula na kile anachotegemea kwa sasa ni maziwa tu. Sasa Kenyatta ametumwa ajili ya afanyiwe matibabu. Sasa matibabu mwenyewe sasa kufika mwenyewe huko ndio mkoa ngumu. Kama mkoa ngumu sasa tunasema acha afadhali tuombe Waislamu na Wakenya pia. Hata hivyo juhudi zake za kutafuta matibabu zimekosa kufaulu kwa kuwa hana fedha ambazo anahitaji kwenda kushughulikiwa nazo katika hospitali kuu ya Kenyatta alikotumwa baada ya kufanyiwa vipimo mjini Isiolo, ikizingatiwa kwamba hali yake ya maisha na wanaomchunga ni ya chini mno. Anduba maangi Kijiba Kiyaati kan torbatani sagali jira bijata qaba mucaan kaalleen maatii qaba ilmaan maatii qaba tabarti dhibin qabu fayyaan qabu fayyadabii kiyyaa lubbuun dhukkuba fayyadab lubbuu qaba amma qariibu jilama fuula isa ciisa sibitaan meeroolee nageessanii taal kan geessanii meeroolee qaadanii fitan meeroolee dhaqee duuba bicha na dhahanii kubii duuba kaansa jedhanii alhamdulillah rabbi nu sablisinna amma gargaarsa fedha tabarti dhibin qabu gargaarsa obboleeyyii isa sharafle islaanaaf ngoosi teennaaf waan islaana ummadni Muhammad ka cufirra gargaarsa fedha afmaani gam rabbi jira akkasii jira dhibiki akkasii lubbuun dhukkuba kaansa jedhanii duuba amma kana horii dhibin qabu irra dhibin qabu mucaan kiyyalleen maatii qaba tabarti dhibin qabu horii dhibin qabu nillee namuma akkiyyaati narra yaani fayyaa qaba malee alhamdulillah rabbil alamin isidoo obboleettii fida jirtuutti islaani ummadni Muhammad ka sharafleen na gargaare duuba fayyaa rabbiit qaba ammoo na gargaaran akkas fedha binti akkasiin keessa baha. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun gaafa ni nagadhu fe amma guyyaa qara ka lubbuu kunini foon nyaadhee foon kaane foon kun na hudhan fooniin na nyaata na hudhan akkas gun nagadhu haggi suni wanni kaana rabuutee diddiga narra bu'ee naan dhukkubi lubbuu kana xaanse iyyuu akkasiin na xaanse. Wama nyaachuu hin danda'u waan namni liqimsu waan liqimsa waan areel shaayii waan dhugan ka unanii liqimsanii natti nara gabbu ammalee wanni nyaatan narra gadi hin buutu. Suleen haaris rabbi amma bultii xiqqoo argadde bultii xiqqoo. Akkasii jira dhibii kiyyi guddaan amma fayyadama rabbiin nan fayyisa isin gargaaranii liqimsallee dhibu qaffulata akka ciisa ka dhaabbachuu hin danda'u fudhata tokkotu ciisa. Namni hojjaa fayyaan kan fayyaa fedha fayyaallee hojjaatti walii qimsite daawwallee fedhatte daawwallee fedhachuu hin danda'u waan liqimsallee dhibii harkaan qabu isin gargaara nam duuba ummadni heenna Muhammad sharaflee isin gargaaran fedha dhiba akka harkaan qabu. Anuma tamroo fedha wam tokko harkaan qabaniin nama laafa duu ammoo deemee qadaabban waan islaanii nakken waan qadaabban am gar tokko socho'uu hin danda'u garaa wayyuu fudhachiisuu na jala fuudhan. Mucaan kiyyalleen kan qabu horii dhibii hin qabu. Maatii qabinniinu nama ofittuyyuu hin bul'aanu riciise amma dhiba kaatar kana qaba dhibsu isin gargaaranii hagii islaanaa ka laf jiru ka goosii teennatiif ka ummadni Muhammad ka qaaluuf aamin ki iddu lamaan kana gargaaran fedha. Waan fedhe gargaarsi an fedhu namni islaatuuf gargaarsa irraa fedha ammoo goosii teentan dur deemta rabbi guddaan nu duratti horatenna diiram ka wanni irraa fedhe gargaarsa gafnaa guyyoo kaayolee teneta Faatuma Duulofa Muumina Abbo Goolofa Muhammad Liiban fa Nuufa Nuuri Muhammad Haaji Muhammad fa namu cufla ni jiruutti waan goosii ta'en fakkaatan ka amma qabe ko amma be waan goosii yalla fakkaatan yo islaan ummadni Nabi Muhammad cufu mirra gargaarsa rafet tan guyyaa kana gargaarsa nuna dhawarsan fuula tokko duu jira
waan sibitaalaan deem dhabe waan cirreessan barbaad dhabe sibitaala horiin geessan horiin qabu ka amma meeroo dhaqee warrumsi allootti nagar islaanii naannahee armaa fuudhanii sibitaal si alloo nageessanii sibitaal meeroo nageessanii sibitaal kan gaggalaan fira tokkotu ciisa kana dhibu qaba dhibii guddaan kan. Adan Boru, mwanawe wa kipekee ambaye kwa sasa anamshughulikia mzee Bagaja, ameelezea ugumu anaopitia kwa sasa, ikizingatiwa kuwa pia yeye ni baba ya watoto 8. Adan ni kijana ya mzee. Sasa mzee kwa mgonjwa wake ni tumepeleka hospitali, tumepeleka Jarro, baada ya Jarro ametupeleka Meru. Sasa matibabu ndio alikuwa anatakana, ametuambiwa apelekwe Kenyatta Hospital. Na Kenyatta nguvu yetu haiwezi fikia, kwa sababu Kenyatta nataka kufika mwenyewe ni pesa. Sasa mzee akuli kitote anakunya maziwa mwenyewe box ile ndogo anakunya mara 2, kwa sababu kukunya anatabika akuli yuko. Sasa hapa ndio kitu anakatalia. Ndio sasa mzee mwenyewe vile anaona akuli, mtu kama akuli nguvu yake imeisha, ndio sasa matibabu mwenyewe kuchukua ni atakuwa shida kwake. Ndio tunasema sasa kiongozi yetu wote maliko ndio tunataka usaidizi kwenu na Uislamu wa jumla na Mkenya wote wa jumla, ndio tunataka usaidizi kwenu, ndio tunataka mzee baada apate matibabu. Ndio sasa mimi mwenyewe alhamdulillah, Mungu amenibariki, niko na watoto 8 na watoto mwenyewe ni kusomesha madarasa, kusomesha shule, kila kitu naangalia, na mzee amegonjeka. Mimi mwenyewe sasa hata kutafuta riski mwenyewe imekuwa ngumu kwangu, kwa sababu nyuma yangu atakuwa aje mzee, nyuma yangu imekuwa aje, ndio nafikiria kila wakati. Naona naendaga kibarua, nachapa job yangu, narudi na ndio angalau watoto wapate kitu kula na yeye apate maziwa yake moja, kwa sababu sina hata nguvu ya kununulia maziwa box moja niweke kwa nyumba yake. Ndio sasa maana ndio tumeamua, tumesema watu Waislamu na wakiongozi na Wakenya wote maliko atusaidie, afadhali mzee apate matibabu na kitu ya kukunya na ya awezane kukula sahi, apate bora tu kitu ya kukula ya kukunya na alafu apate matibabu. Ndio tunaomba nyinyi wote kwa jumla, Gavana Kayole, Fatuma Senator Dulo na wamero yetu Muumines na ile wale nataka pia kama Gole, tunaomba nyinyi wote Mohamed Liban nini iko watu nilimpelekea karatasi, lakini bado mjibu yote ni bata kwa siwezi sema jina hapa, lakini hao wenyewe wanajijua, labda kuona hii clip, kwa sababu tumempelekea karatasi vile mzee shida yake, ndio sasa baada tujibu mjibu yote tujibata kwao. Ndio tunasema wale ameona hii kitu mwenyewe tujibiwe tafadhali sana. Ndio tunaomba, hakuna nguvu, kwa sababu tunaomba nyinyi maliko, na mwezi wa Ramadhani ingia, ndio Mungu afanyie sadaka nyinyi pia inshallah. Kauli yake ikitiliwa mkazo na mkewe Halima Nguyo, anaomba viongozi na watu waniejema kujitokeza na kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam fulasan jirtan cufafiyu nalagaha jaarsi kun abadiiskiyati fulasi jira ilmaan qabna waan tokko harkan qabnu hojiin jirtu kibarwaan durii harka qabu la dirsi yoo markan qabu amma sibitaalan gees dhabe jaarsi kun amma giji lama min kenna ciisa namitti yasan dhibin jiru kiongosin teen fula jirtu fa kana lageetuti PSK Mohamed Liban, Gavana yetu Abdi Ibrahim Hassan, Muminas Mumerepetu MCS baka gavana yote anu dhageetuti fula jirtan cufa sanii cuf naanaha nu qarqaaraha jaarsa kana fayyida bisa kaansa jedhani fula cufa waan geessinuun dhabne islaamu chaangoo fadhanne akkana meeruu geessine sibitaal meeruu geessine naan fayyida bisa kaansa isteejiwanne jedhani amma eegisu as jilan min kenna ciisa areer malee waan tokko malliqimsu min kenna ciisa waan geessuun hin qabu. Islam fula jirtani naanaha na qarqaara muchaango sanirra fedha na qarqaara jaarska sibitaal nageessa fula sa jirtan cufaafu na dhageettani nami tiifitan kenne dhaga'u jaarskan na qarqaara sibitaal nageessa hojja namidu mucheela guuree nama gaddumiiti maanan qabdu wanni sun wamanan qarqaartu aginne maanta fayyida baan harciiskanni taa'ee areer dukkan ammaan tan na qarqaaru maltan fula jirtan cufa na dhageettan islaan waan qabdani walta darbaa jaarskan na qarqaara sibitaal nageessa. Agasuma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana jaarsi kunini anduri nam deeme buchari gurgura fondi ko tokko kilo shani gas plus afes titana fude buchari keessa gurgura
amma jili isa jaarsi kuldem warranna deebise jaarsi kan birumtaa jaarsi waan tokko liqimsu areer aanan manyee waan timbitee dhabe ilmaan qaba waan way gargalfadhin qabu ilmaan waan itti kennin qabu isartuun ga'u galgal kan hojjaa waan diqoo kislaana kenne galgalee sareera afaan buuse akkasitti sagalee tidhaabad waan tokko harkan qabu guyyaa kana inuu akkuma kana gabu oolan nami fayyee hin qabne hirciisa gasir dhiib kana tarkana qaba islaan fula jirtan cufa kiyongoositeen sana akka dassana dhagaa kiyongoositeen nagarqaara jaarskan nagarqaara sibtal nageessa aanan lewaan timbidin qabam laqaman min keessan na dua. Unaweza kutuma msaada wako kwa paybill namba ambayo ni 4814483. Account number unaweza kuandika jina lake Mzee Kia Bagaja. 14483 paybill yake niyo, kila mtu uwezo yake ile Mungu mapea arushia bandani. Tunaomba. Shukran. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 wa Chumbi Kamachu.